Nagaan sinifataa maamiltoota keenya maqaan koo Alamuu Taayyee jedhama. Baankii daldala Itoophiyaatti hojii gaggeessaa mobaayil baankingiiti. Baankiin keenya fooyya'insa appilikeeshinii mobaayil baankingii godheera. Fooyya'insa kana irraa kan ka'uun kanaan dura maamiltoonni keenya lakkoofsa icciitii isaanii 4 hin daanga'ee ture. Amma garuu 4-10 lakkoofsa 4-10 fayyadamuudhaan kana jechuunis lakkoofsa 4567 dijitii 4-5 kan qabu 10 kan qabu jijjiiruudhaan icciitii keessan jabeeffachuu ni dandeessu. Yommuu fooyya'insa gootan bilbila keessan irratti yommuu fooyya'insa gootan ofumaaf gochuu ni dandeessu. Nama biraaf dabarsitanii kennuu isinirraa hin eegamu. Yookaan immoo bilbilan isiniif fooyyessinaa namoota jedhaniif homaa deebii kennuun isinirraa hin eegamu. Fooyya'insa kana wajjin yeroo bittaaf gurgurtaa gootanii fi qarshii daddabarsitan lakkoofsa icciitii dhumarratti isin ni gaafata. Kan dhumarratti yommuu isin gaafatu lakkoofsa icciitii keessan galchuun dura eenyuuf akka ergitan, qarshii meeqa akka galchitan sirriitti mirkanaa'uudhaan lakkoofsa icciitii keessan galchuudhaan tiraanzaakshinicha fixuu ni dandeessu. Sana booda nagaheen isiniif ni ergama teekistiidhaan. Isa daawunlood gochuudhaan arguu ni dandeessu. Odeeffannoo dabalataaf toora sooshaal miidiyaa keenyaarraa yeroo hunda waan barreessinuuf achirratti nu hordofa. Ulfaadhaa.